مالك أبو سوس ريستي اللي وفتي ونرجع ننتظر يوديك قاتل اللي تكفتين باتو أكك أرشيك ومارا بكميك أتكدد تشيو سارجي توفتي رفتي قال يبسات ننتظر كنافة سيلا السبب الأب نمني مال لنجر أجتي يدو وإحنا ما ذي بتشون كستم ولا نمو أما واينا ما دي بتشو في دي بتشو دي سمتي إما في كيجو في إيجود أبوتي رت ما لانجت ترتيجو وفتكي أكك أرشيك ومارا أول تلدجي مال تجاتست أتوايكم مرة رئيس تبرد ملكي أو جنولو يلقى بدمو أرزينا المانجي ميك أقل شيء مال ماليرون سجد ونيلالو في تش أما تقول أبدي كارو مرة تقول مال قولي قاعد أبانا كثير وجدت فيا ديتا مالي ترى كنت رامون إنسبكتر إيين ركو قدرات تجر قروسي وليمتي سامسون ريبتشا همانا من رانقون همتهم تيتوان نجل ولدت مال؟ لقاد مو سامسون أما قرأ أجرادي ijoolleen baay'ee moo dabar lafee ishituun bulleessi inni isu jettee yaadda akka dooktarii lafee tokko deebisee suphuun dandeenyetti ishee caccabsu. Ati nama cubbamaadha. Durba tokkotti dhiira lama ergita. Maalin godharee komaander kana dura bare akeekkachiiseen ture irra deddeebi'e. Isheen garuu caccabaattee didde. Lakki wanti kun si taafuu jedhee irra deddeebi'etti meen ture. Na didde. Saba keessaan bahuu hin dandeenye yeroo eegalte isheen qabaana gadhiisaa jettee yaaddu kana maalan godharee meeti qooma isheen barsiisee dheetan kana murteesse. Waan gaarii goote namoota tokko tokko barsiisuun hin barbaachisa. Isa siin jedha bar. Waan hundaafuu of eeggadhu. Wantoonni gara keetti akka hin deebineef tarkaanfiiwwan kee of eeggannoodhaan haa ta'u. Isaaf yaaddeen komaander tokkoon ejjennoo kooti of eeggannoodhaan kan guutamanidha. Kanaan hin ta'u jennaan gara fuulduraatti immoo kana caalutti ishee eeggata. Yoo fi yaaddi ta'e kun barnoota guddaa ta'aafi. Maalin jallifte? Hello. Hello. Doktor Ebba. Nagaamu. Hello. Hello. Afachuu al tokko siin bilbila. Teessumni kun nama hin qabu jedhee yaada. Eeyyeen hin qabu. Maali? Yeroo na argitu naatu. Hin rifanne. Akkana gudeedanii fi akkana reeban kashalabboota karaarraa walitti funaamtee natti ergite jala akkamitti baate jetteef. Ani kanan jedhu akkamitti jala akkam ba'ee baruu barbaadda? Amma xiqqoo ishee bashannana bareedu. Dubartii irratti dhiirummaa kee agarsiisatta. Kanarraan ga'aasaan lukatti du'anii booddee sababa biraa keessa nu galchu. Jiraattus faayidaa maalii qabdi? Dubarratti dhiirummaa ishee agarsiifatte tabjiiwwan kun. Nagadhiis utuu isaan hin reebin hin dhiisu. Nagadhiis saroota naan wantoota kosii wannan kashalabboota wayii. Saamsoon, adeeraa waaqayyoo dhiisi. Ajjeesuu barbaadde moo?
Egaa Dooktarri Eebbaa akkasittiin baraaramin siin jedha. Ilaa baraaramuu keef baay'ee natti toleera. Garuu waa'ee maalii akka jechaa jirtu waan tokkollee waan beeku qabu. Nisi malee. Ilaa ani eenyuun iyyuu ishee gudeedaa yookiin ishee reebaa jedhee kan hin ergin jiru. Ani kanan jedhu yeroo itti aanuuf kan ergitu yoo ta'e ijoollee dhaabbii gaarii fi fiizikaaliidhaan gaarii ta'e natti ergi. Malee ijoollee safara keessaa qaamanis onneedhaanis gaarii hin taane natti hin ergin. Inni dhageessuu yaati. Ani yeroon ijoollee mandara keessa siifachi naannaa waltu wajjin yeroo dabarsuun qabu. Ani kanan jedhu maaltu si aarsare waanuma fedheefu kaffaltii isaanii sirriitti itti yaadi. Kaffaltii maalii? Kaffaltii isaaniif kaffaluu walii galte kaffaluu hin dandeessu beekta miti. Sababbiin isaa sanii waan tokkoyyuu natti hin bu'u. Narri kun garuu ijoollettiin baay'ee nama gaddisiisu. Akka hin jiraannee fi akka hin duunetti baay'ee reebaman. Kanaafuu yaalchisuun dirqama kee ta'a jechuudha. Gurri kee dhaga'uu yaadi. Waan hin beeku tokkoyyuu qabu si jechaadha. Moo yeroo nan sitti muhii kabiraa sitti kenna sitti. Eenyuun tureeti kanaaf obsiisaa turte. Kanaayyoon ta'u ta'ee isa itti aanutti immoo kan caalutti ishee eeggata. Akkasumas immoo yoo ofishiif kan yaaddu ta'e kun isheedhaaf barnoota guddaadha kan jechaa turte eenyuun ture. Natti mika bilbilaan eenyuun haasofsiisaa turte. Ilaa lubbuun ooluu keef natti toleera. Garuu waan tokko waan biraa waan asii beeku qabu. Namticha sareenaan xiqqooma isheen eegi. Amma ati afaan keen urjii anatu hojjeessa jettee ofii keen ragaa ofitti baatutti gaabbiin araara gaafattutti ekeraan sitti ta'a. Egaa akkuma argitan sababa hin beekamneen Saamsooniif gurmuun argamuu hin dandeenye. Kanaaf homaa gochuu hin dandeenyu waan ta'eef dorgommicha akka dhiisanii ba'anitti ilaalla waan ta'eef isaan dhiisnii bira darbina jechuudha. Har'a mana barnootaatti isaan hin argine. Maal ta'anii hafan? Gumii. Dhukkubsatee tafee barsiisa. Jiitu. Ati waa'ee Saamsoon waan beektu qabdaa? Inni illee isa dhukkubnaan hafe. Kana mana barnootaatti hin gaafattanii? As kan dhufne waa'ee barnootaaf miti bara. Tolee haa ta'u. Garuu jarri kun lamaan dhukkubsataniit afan kan jettan kun na nama siifne. Erga jettanis haa ta'u. Isa kan waliin qulqulleeffannu ta'a. Yoomi ammatti itti fufuu dandeessa. Tole egaa garee qoosaa keessaa namni darbe nama tokko qofadha. Innis jirraadha. Garee immoo dadammiksitoota keessaa immoo namni darbe hundumti isaaniiyyuu darbaniiru. Kanaaf isaanirraa eegalla jechuudha. Gumii ati itti fufi. Tolee ani ergaa har'a hin geenyaa jedhuun qabadhee dhufee dhuguma immoo hin geenya. Dhugaanaaf galee tokkorraan sheerii isiniif gochuu barbaade. Dhugaan kun immoo kan inni naaf galee osoon geejjiba uummataa yookaan taaksiidhaan fayyadamuuti. Baay'ee namni konkolaataadhaan deemu jechuun konkolaataa keessa teenyee fuulduratti yeroo laallu borii jireenya keenya akka nu agarsiisu meeqaan keessantu beeka. Yeroo tokko toon konkolaataadhaan deemuudha kan dhugaan kun naaf galee hundumti keessanii bakka konkolaachisaa sanaaf buusaa. Yennaa bakka konkolaachisaa sanaaf buustanii foddaa fuuldura jiru yookaan daawwitii fuuldura jiruuni fuulduratti yemmuu laallu borii jireenya keenya akka laaluuti. Borii jireenya keenya fuulduratti ilaalaa akka deemuuti. Kana malees immoo daawwitii maddii bitaaf mirgaa yookaan ispookiyaa kan nuun jennu isaan immoo kan nuun bitaa keenyaanis mirgaa keenyaanis dudduubatti yaada dabarsinee dhufnee wanta dabarsinee dhufnee fuuldura keenyaaf waan nu qopheessu yaada keenya guulaa kan nuun fuulduratti ilaallee ittiin deemnudha jechuudha. Akkuma kana immoo marii yennaa fudhannee ilaallutti bitaattis mirgaattis deebisaa daandii keenya kan nuti ittiin qajeelchaa deemnudha jechuudha. Kana jechuun fuuldura jireenya keenyaa miti ree kun. Akkuma boba'aatti ilaannee saffisisaa dabaluu fireenii yeroo qabnu immoo jireenya keenya dhaabnaa jechuudha. Konkolaataa waliin akka walitti hin buuneef eeggachaa akkuma kana immoo lubbuu namaa akka hin baasneef immoo isaaniifis of eeggachaa konkolaataan eeyyama konkolaachisaa malee jireenyis immoo eeyyama waaqayyoo malee akkuma namaaf hin kennamne jarri lachuuyyuu wal fakkaatu jechuudha. Kana malees immoo qabxii adda biraa tokko isiniif kaasuun barbaade. Qabxiin kunis
Ganama hundumtuu iddoo hojii deemuuf barataan gara mana barumsaa deemuuf geejjiba argachuun baay'ee ulfaata. Yoo argitaniittu ta'e gargaaraan konkolaachisaa ganama nama arrabsu guyyaa hoo yaaddaniittu taaksiin hundumtuu dabaree isaaniidhaan hin dhaabbatu. Gargaaraan konkolaachisaa nama karaarra deemu hundumaan kottu iddoo akkasiin deemtaa duwwaadhaan nuti ariitiidhaan baanaa maal jedhanii yeroo isaanitti namni akka seenuu fi yeroo isaanitti nama kadhatan hin argina. Gargaartonni konkolaachisaa ganama yennaa nu arrabsan guyyaa garuu kottaa seenaa maaloo jedhanii yeroo isaanitti nu kadhatan hin argina. As seenaa ana bira sinii fooyyaa jedhanii yeroo isaan wal morkatan hin argina. Jireenyis immoo akkuma kanaa jechuudha. Akkuma ganama taaksii kadhannee guyyaa immoo dabaree isaaniitiin nu kadhatanii jireenya keenya keessattis al tokko ofii keenyaanii kadhannaa gara biraa immoo ofii keenyaas deebi'een kadhatamnaa jechuudha. Egaa qabxiin kun ni dhumaaf inni ijoo namoonni bakka tokko gara bakka biraa deemuu fi filannoo isaan fayyadaman akkanaaf hubatanii barbaada. Taaksii hiriiranii dabaree isaaniidhaan yennaa seenanii kanaafiyyuu hundumtiyyuu inni humna qabu humna isaan inni maallaqa qabu maallaqa isaan bakka yaadeen ga'a. Kanaafiyyuu hundumti keenya jireenya keenya keessatti bakka yaadne ga'uu hin dandeenyaa jechuudha. Gaaffiin hunda keessaniif qaba. Nuti garuu amma garee warra kamiiti? Warra obsaan dhaabbatanii eeggatan immoo warra humna fayyadamanii seenan immoo warra maallaqaan deemanii. Kanaafiyyuu garee warra kamiyyuu yoo taane ga'uun keenya oolu. Seera qabeessummaadhaanis hin geenye. Addunyaa yeroo tokko humna barbaaddi maallaqas hin barbaaddi. Akkuma taaksii abbaan humna qabu humna isaadhaan dhiibee galu nutis humna keenyaanii bakka yaadne ga'uu hin dandeenya. Bara qarshiin barbaachisaa ta'e keessa gatii jirruu fi nutis akkuma warra kaanii jechuun bakka yaadan ga'uuf akkuma maallaqa baasanii raayidiidhaan deemanii bakka yaadne ga'uuf maallaqa keenya fayyadamnee kaayyoo keenya bukkee ga'uu hin dandeenya jechuudha. Bakka yaade kan hin geenye konkolaataa dhaabbate qofa. Nutis immoo hamma dhaabbannetti hamma sochoonetti bakka kaayyoo keenyaa galma keenyaa hin geenya. Waan jaanjoftu wannan amma akkas taatanii yeroo dhuftanii qaanooftanii isin lama taatanii dubara tokkotti dadhabdu. Lakki doktor akkasuma callisi sanuu afaan qabdaa moo dubbatta otoo ati miira kabee ba'uudhaaf gaggabdee achi hoomachooftuutti kan saamsoofaa sirra ba'an bagayyuumu baga sirra ba'anis sin dhiira miti isaanis dhiira sinis dhiira moo inni harkatti baattu daakuudhaati. Doktor isaan baay'ee si haadha bar yeroo nu rukuchuuf ol jennutti isaan meeqanuudhaanii nu diriirsan. Yoo ta'e hoo inni nan isinitti kenne cuubeen shunkurtii akkatti murtanii fi garaasaatti waraantanii diriirsitanii dubbii bareechuutu tokkoffaadha. Deemaa maje kun hundoo deemasi. Sin ammoo kan kanarra na buuse. Maalan godheen? Akkuma intala argine tokko qabnee caccabsinee irra ta'e silaa yoona doktoree baa irraa arrabsoo otoo hin taane kabajaan maallaqa keenya fudhannee deemna turre. Aboo callis dhiira ulee baatamee reebame ansi qofan arge. Aboo callis. Yoon callisuu baadde maal fide? Dhimma mataa keetii. Ta'e. Harmeen tokko baasii keessatti mucaa isheedhaaf harma kenniti. Mucaan ishee immoo hodhuu fidida. Yeroo kana harmeen sun dargaggeessa fuuldura ishee jiru ilaalte. Mucaan ana ati nuti yoo ta'e dargaggeessa sanaaf hin kenna jetteetti agarsiisti. Amma sirra deddeebi'ee mucaan hodhuu fidida. Achi harmeen suni mucaan ana adabadhu hodhi yoo dide mucaa isa sanaaf hin kenna jettee dubbatti. Dargaggeessichi saaree gara harmee sanaatti naanna'e giiftii koo naa kennita yoo ta'e naa kenni. Amma naa kennita jedhee osoo si eegu ani firmaataa lama darbee bar jedheen. Kanaafuu yoo murteessite dafii murteessi naa kenni jedheen. Mee amma maaltu si kolfisiisa? Qoosaadha ka. Jirraa baay'een gadda. Barsiisaa Biqilaan siif hin kolfine. Maaloo hundumtu kolfaneeru bara. Naaf gala seerri keenya garuu akkuma beektudha. Hundumti isaaniiyyuu kolfanii barsiisaa Biqilaan hin kolfine taanaan bu'aa tokkoyyuu hin qabu. Tolee carraadhumaa tokko naa kenna. Dhiifama kana gochuu hin danda'u beekta. Rakkoo maalii qaba kun? Osoo Saamsoon jiraate qoosaa tokkotti dabalchuuf miti. Kanaafuu bakka Saamsoon hojjetu. Carraa isaatti fayyadamu. Kana irratti maal jettu? Tole yaada amansiisaadha. Amma akka Saamsoon jirutti itti hafuuf. Kanaaf itti fuufete. Gurbaa tokkotu mana hiriyaasaa bultii qabu tokko bira deeme. Isa booda haati manaa mucaa sanaa alwaadaa keessa hojjetaa jirti ture. Dargaggeessichis ture yeroo meeqa jedhee ishee gaafate. Namtichis tole sitti nama jedhee biira fudhata. Namichi immoo maal gochaa jirta jedhee bitaatti galee gaafate. Saatiin si gaafadhe jedheen. Innis maarree sitti muufin jedha jedhee biiraa isaa banate. Haadhi manaa isaa immoo alwaadaa keessa teessee yeroo biiraan banamu sagalee dhageessee namichoo jettee har'a sa'aatii 8 biiraa dhuguu eegaltee jetteen. Namichi seeqee hiriyaa isaatti garagare. Sa'aatiin 8 jedheen. Rakkoon kee maalidha? Qoosaan kana caaloo eessaa siif dhufa?
Namichi nama akkamii? Xiqqoo ishee seeku. Barsiisaan biqilaan bar qoosaadhaan mitiitti gaafa ilkaansaa argatu iyyuu seeku. Isa akkasiin dhageenye. Barsiisa. Kun isin kolfisiisne moo? Kun maal isaan na kolfisiisa? Qoosaa nama raarni macheesse na kolfisiisa? Siiniin kun qoosaa nama raarni macheesseeti jedha. Jirraarraa maal eegee ture? Maaltu dhugaatii bukkeessa keessa? Bakkuma mala isaatti tamboof jimaa irratti maaf hin qoosu? Waan isa irratti qoosu natti fakkaatee bara. Jirraa baay'een gadda. Gama kootiin baay'ee natti tole. Garuu immoo beekta seerri seeruma. Kanaaf barsiisaa biqilaa waan hin kolfisiifneef gara marsaatti aanutti darbuu hin dandeenye jechuudha. Garuu dhugaan siin jedha. Qoosaan kee baay'ee gaarii ture. Amma qoosaa kana fakkaaturraa gara garee dadammaqsitootaatti darbine jechuudha. Giiftii ati itti fufi. Egaa dorgommiin keenyarraa asuma irratti dhaabata jechuudha. Egaa gaggeessummaa barsiisaa biqilaatiin dorgomtoota 2 har'a kuffisuu dandeenyeerra jechuudha. Garee qoosaa keessaa jirra. Garee dadammaqsitootaa keessaa immoo giiftiin barsiisaa biqilaa kolfisuu waan hin dandeenyeef gara marsaatti aanutti darbuu hin dandeenye jechuudha. Egaa marsaan itti aanu hiree gammee fi gumii gidduutti waan gaggeeffamuuf kana jechuun immoo dhiira 2 fi dubartii 1 jechuudha. Egaa dorgomtoota keenya keessaa barsiisaa biqilaa eenyutu kolfisiisee badhaasa isa guddaa kana fudhachuu danda'a isa jedhu walumaan kan laallu ta'a jechuudha. Ani kan naaf hin galle. Gurbaan kun eessumaa fide badhaasa. Si'a kudhan irra deeme badhaasa addaa ni jedhe. Egaan barbaadda ka. Sadan keessaniif carraa gaarii hawwaa dorgommiin keenya har'aa golabameera marsaatti aanutti wal argina jechuudha. Eenyutu badhaasa? Anatu badhaasa? Eenyu waan ta'eefan badhaasaan? Daayirektara waan taateef ka. Dhimmi barattoota kanaa si ilaallata bara. Ilaawwi. Akkasumatti barsiisaa biqila. Maal jette? Jechuun har'aaf nu gahaa jechuu kooti. Yaada bareeda fidde. Eeyyeen. Hundumti keessan amma gara dareetti. Gurmuun dhukkubsatii taafii kannaan jettee dhugaadha. Eeyyeen. Dhugaa jetta? Dhugaa kooti siin jedhee barsiitu. Maaliif jette? Calliseen. Ati yoo Saamsoon dhukkubsatee kana fi jettee dhuguun? Eeyyeen. Maal isaa dhukkubeeti? Gumina sobiin dhugaa isaanitti himu. Akkas taanaan atis na sobaa jirta jechuudha. Inspektar. Nama reebdee jedhaniiti Saayidaan. Saamsooniinis akkana jedhaniidhani? Rakkoo akkamii keessa gallee maalu? Uumama lola malee waan biraa tokkotti mul'anne kan amma maal godhu? Saamsoon baraan tasgabbaa'ee ture. Erga nama afaan wallooleeyyuu bubbuleedha. Ani seexana maalii akka isa qoree wallaalii bara. Kun assaayimentii keenya sadumaati. Kana booda waliin arginu jechuudha. Maal sitti fakkaata? Rakkoo waan si mudate keessaa amma baatutti akka hiriyaatti yoon si cina dhaabbadhe natti tole. Anis isan jibbu. Garuu akka hiriyaa qofaatti. Eeyyee. Jaalalli wal jaallachuun isarra darbee immoo riileeshnshiippiin akkasumas immoo wallaluun anaaf sirratti hin eegalle. Wanti nu gidduutti uumame kaleessa kan turedha. Arras kan jirudha. Bor immoo kan itti fufudha. Kanaafuu jaalalaan itti fufuu dadhabne jennee jibbaa wal dhiibuu hin qabnu. Si waliin an jira. Waan barbaadduunis ta'e waan hin danda'u. Yaaddeen akka hiriyaa qofattidha tole. Galatooma. Bilchinni yaadaa kee guyyaa guyyaatti na ajaa'ibsiisaa jira. Kanaan dura akka ati gamnaa fi beekaa taatuuf rakkoo keessa galan qaban ture.
Miti hiriyummaa qofaadha. Eeyyee rakkoo keessa waan jirtuuf gargaaruun hin qabu. Maarreen maal godhinsiin jedhe. Yeroo kanatti dhiisanii deemuun qaban ture? Ani wanta tokko iyyuu godhisiin hin jenne bara. Maali dirqamaan na shakkitu malee jettee yoo? Yaadi kee iyyuu waan na shakkitee na fakkeessa. Moo wanti kun akkuma shamarran just hiriyummaa qofaadha jedhan sana ta'e. Mataadhaan dhaabbachuu dandeessa tole. Dhugaa kooti bara. Yoo barbaadde nama hin dhiisi. Siif hiriyummaan siif hin galu malee. Ammas irra deebita? Aboo fi keetti qaana'e. Rakkoo Dooktar Eebbaan uume itti mee jennaan naaf gaddi. Kanaaf ammaa rakkoon kun darbutti akka na bira dhaabbatu natti. Kanuma hiriyummaa qofa? Eeyyee waan uumame. Gaafa dhiisi. Durayyuu anatu sitti nu balleessi. Akka hiriyaa qofaatti isin hunda keessaa sammuu isin dhukkubamu namni yeroo rakkatitti ol gargaaruu hin danda'u. Ol gargaaruu waanuma jirudha. Intala jaalallee kee turte dhiisiiti. Namni kamiyyuu yoo rakkate argite gargaaruun kee waanuma gaariidha. Maarreen isisuman jedhe bara. Sirriidha garuu. Amoon baay'isanii gaa. Eessa deemuu biree? Neegi! Tolaan allee akka hiriyaa keetti na laali. Waan jirudha murtoo salphaadha. Jaalalleewwan yoo taatan dirqama jaalalli keessan itti fufuu hin qabu. Jaalalleewwan yoo adda ba'anis hiriyyummaadhaan itti fufuu danda'u. Maaluma abbaa kusi godhu. Otoo nama akka keetti na hubatu argadhe. Kun tasumaas yaaddachuu hin qabu. Yoo waliin ooluu barbaadan akka hiriyaatti waliin ooluu dandeessu. Yoo waliin haasa'uu barbaadan akka hiriyaatti waliin haasa'uu dandeessu. Yoo immoo ruumii qabaachuu barbaadanis akka hiriyaatti qabaachuu dandeessu. Biyyee nyaadhu. Afachuun xumurre. Yoo wal fuudhuu barbaadan akka hiriyaatti wal fuudhuu dandeessu. Yoo immoo mucaa godhachuu barbaadan akka hiriyaatti mucaa godhachuu dandeessu. Hundi isaan danda'ama. Nama na dhaggeeffatu na argadhe jedhee yaaduun kun. Ija jabeetti akkamitti kun? Akka hiriyaatti? Ammas ilaalchite dhiirotaaf qabdu jijjiiramne? Maal tarbiyyuu jennaan jijjiiramu? Amman beekutti Saamsooniif gurmuudha kan gudeedamu irraa si oolche. Amman beekutti isaanis immoo dhiiradha. Kan na gudeeduuf turanis dhiirotadha. Kamtu caala? Utuu yeroo sanatti Saamsoon faasiin qaqqaban ta'e maaltu akkasii mudatu yaaddeetta? Dabalataan immoo miira isaanii erga sirratti bahanii booda achitti sigatanii deemu turan. Carra qabeettii waan taateef malee sila yoon hospitaala ciisaa jirtu turte. Jechuun jibbee al tokko keessa koo waan seeniif malee isarra sirrii jetti. Saamsoonii fi gurmuun boolla du'aarraa na waraara. Kanaafuu wanti nu yeroo dheeraadhaaf irratti wal falmaa turre deebii argateera jechuudha miti? Isa kamtu? Dhiironni hamoon akkuma jiran dhiironni garraamiinis jiru sansiin jedhe sana. Dhiiraaf miirri gaariin takka natti dhaga'amee hin beeku. Garuu uumama isaan hiikamanii dhiifama gaafadhutti baay'ee ariifadheera. Garuu dafanii waan hiikaman sitti fakkaata? Egaa waan hundumaa simbootti miira. Waan na hubatte natti fakkaata. Odeessituu kana utuman ishee argine. Rakkoon qabu. Akeekkachiisnee gadhiisna naan jette. Meegaan ilaalle. Maal gochuu keeti? Bishaan isee ni bara. Edaa araqeedha. Hin bare dhiifama guddaa. Si dhukkuba moo si? Araqee fi bishaan adda hin baastu? Maaliin adda baasuu danda'a? Lammasaa halluun isaa tokkodha bara. Siifis immoo gaariidha. Jechuun koo har'a yoo dhuguu baatte maal ta'a? Siifis boqonnaa ta'a jedhiin. Amma araqeen kun maaliin irraa baaga? Maalidha kun? Assaayimentii keenya kan ijoollee walitti qabee fide.
Assaayimentii? Eeyyee, assaayimentii ati nuuf kennite. Torban tokko gidduutti xumuraatti galchaa jettee turte. Yaadadhe. Walitti qabdee naaf fiduu keef galatoomi. Homaa miti. Amma kallattiin gara daree keetiitti deebi. Ayyoomi. Hojii keenya assaayimentii karoora koo keessa hin jirre na kennisiisee mucaan. Assaayimentiin ofii kootiif kenne kan eenyuuti eenyu kenne jedhani isaanii. Amma kana hunda eenyu taa'ee sirreessa. Kan harka kootiin iyyuu hin tuqu. Isaanumtillee callisanii yoo hojjetan maal qaba? Isaanumtillee hin dagatanii? Eeloo barsiistuu hawwi. Eessa jirta? Hojii ariifachiisaaf waajjiratti si barbaada. Amma daddafiiti gara waajjira kootiitti kootu. Anas hojii meeqata afaan banee na eeggata. Ijoollee quuftee wal loltee hiriif gamee walitti araarsuufan kana taa'ee asii sirreessaa?